إلا حبيب الله، إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ijoollee torban naannoyne walit deebine egaa. Tun sagantaa teenyaa, sagantaa teeysan, sagantaa siiraa rasuula keenyaa. Rasuula keenya hoggaa maqaa dheekkam jenne sallallahu alayhi wa sallam. Maashaa Allah, Allahu akbar. Akkana gaa ilmaan kiyya. Amma gaa torbaan dabre bakka itti dhaabne irraa eegalle siiraa rasuula keenyaa sallallahu alayhi wa sallam. Siiraa rasuulaa baruu qabdi ijoolleen islaamaa. Baruu qabdan sirriitti. Sirriin jenne dhugaa kiyyaa miti. Eela siiraa rasuulaa sirriitti baruu qabdan. Abbootiin siiraa rasuula keenyaa Maanchistarii fi Maarreewu warra kubbaatu maqaa haffasdanii wanni jechuutti hin jiru namni tokko tokko. Hayi siiraa rasuulaa maaliif hin baran? Akkana lolum ta'in ala akkana lolu ta'uun gaarii miti. Bakka torbaanti dabretti dhaabne kaa gaara Nuur goda Hiraa bakka ja'anitti isaa amata 40 guute rasuula keenya wanni takkatti taatee achi gala hoggaa amata 40 isaa dhiyaate achuma galeeti rabbi isaa gabbara rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam galee ammaas mana bulee ol deebi'ee akka gara kana keessa galee sinqii isaa fudhatee akkana ture gaa amma si boodarra wanni takka taatee hin siin jee rabbiin ummata akkatti shirkii dalagu kan ummata rabbiin beeyne hawaan biraa sanama gabbaru kan ummata akkaataa jireenyaan beeyne kan ha ilmoo awwaalu kan makka fokkottu hin jenne duraan ilmoo isaa dhaabbii awwaala dhalaan jaalatan ummata badaa kan dhalaa gaggaarii tana laal ijoollee dubaraa babbareedduu tana fuudhanii if dura awwaalan. Akkasii isaanii akkasii jiru kana rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa amata 40 guute nabiyyiin keenya nama jabaatee ijoollummaa fixatee aqliin isaa bilchaattee dhaamsa geessu umriin isaa hogga geesse maal godhe ergate rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam erge hogga ergu kam guyyaa dura eegalu beeytanii maleekaa itti erga maleekaa jira eenyu maqaan isaa Jibriil jedhaniin samiirraa rasuula keenyatti quraana ka fidu jechuudha. Jibriil hoggaa dhufu samiirraa quraana fidee dhufu guyyaa dura dhufu rasuula keenya bira dhufee bara nama fakkaatee nama tokko rasuulli fiifu jabaa arra rabbiin ka isarra jabaatti fide inni nama seedaa inni maleekaadha maleekaan akka namaatii miti jabduudha namarra gaara kana fuutee nama gadhiifti laal jabduudha maleekaan Jibriil suufaan jabaa gamalee jabaa akkasitti maleekaan Jibriil jedhamu kun goda keessatti dhufe nama fakkaatee itti dhufe rasuula keenya biruma gattaa'eetuma qaray iqra rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhan maa ana biqaari ani qara'uun beeku mee maaliin qara qara'iinuma jedhan rasuulli qacam godha rasuula keenya humnaan akkanatti humna maleekaatiin hamuma akka dhiiroo narra jabaatee kun narra jee rasuulli keenya rifatee muddame ammas qara'iinuma jedhan maa ana biqaari qacam akkana qaba jabeessee hangala rasuula keenya lubbuun itti dhuftee haa rakkatee asitti qabee dararee maaliif akkana godha beektaa? Wahyiin nabiyyummaan jabdu qur'aanni jabaa kanuma laaftutti dhufanii ta'u bismillaahi rahmaani rahiim jedhanii namatti jabaa jabeenya qur'aanaa kana agarsiisu. Akkasitti hogga sadaffaadhaa maal jeen beektanii? Iqra bismi rabbika alladhii khalaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. تدابيها قرآن خنا وقال أجيس سبودة كوتة بكتنا بوينا بنمس رسول الله خينا مرفتي ترى في جيجا في جنس الرخاء منقل خديجة نقرتي عرفتي خان كدولة رسول الله اقرأ إن درت بوتي مال جانين وحي قرآني واني أجن. Waraqati Ibnu Noofar kana bira dhaqanii maal je'en beeyta? Kunootu si higaa jeen. Si higaa ka Rabbiin filate sun, ka Rabbiin ergafu filate sun si jeen. Haa dhufee gaara keessatti akkasii hacuucee si qabee jabaan sun sani Jibriil jeen. Jibriil waxyii si fiduu ta'a saahiba keeti jeen inni. Ganaa isaan Rabbirraa waxyii si fida, ati ganaa rasuula taate jeen. Waa dubbiin jabduun si qabatte ammoo keenya jeeni bar. Akkasitti gaa nabiyyoota hunda isa santu waxyii samiirraatti fida, atis kunoo Jibriil sun si dhufuu eegale. Ganaa nabiyyummaan nabiyyii Araba keessaa dhufu ja'an san, khalafa timiraa keessaa dhufa ja'an san si yaa Muhammad je'een. Gana gostite takka si jaalattu tun, takka si kabajju tun ariitee biyyarraa bahi jettee, hoggaa ati waan isaan gabbaran tan dhagaa gabbaran kan aboo dhagaan gabbarina taa'a, moonni kun gaarii miti, Rabbuma qofa gabbaraa jetteen, waan fofokkottuu gootan tana dhiisaa hoggeetteen sitti aaranii biyya tanarraa si aranii jennaan rasuulli keenya rifate. Ah, gosti tiyyamoo warri keenya kakkan na jaalatu kanaatu asii na ari'a. Ee, ganaa dhoggaati itti himte, waan khayri hin jaalata warri keessan kun, khayri si ari'uu taa'anii jeen. Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam osoon qaafa san jiraadhee sila manguddummaa tana unoo dulloome ani fi fuka tokkoon jiran maan tana osoon gaafa san jiraadhee si arkuu si dhaqqabe, nabiyyummaa gaafa ati ummanni si ari'u san silaasumaan gargaaraa jeeni. Maal goona gaa, hogga san inninis waan dhaqqabne akkasi san duratti du'ee isinin jaayaa. Dubbii ijoollee tiyya dubbiin jabduudha. Amma gaa rasuulli keenya ergame, wahyiin jalqabaa eegalte. Amma Qureeshii wajjiin akkam ta'a, Qureeshiin rasuula keenya akkam gootii waan jedhu torban insha Allah wal deebinee waliin laallaa. Siiraa rasuula keenyaa haxanna'aa, siiraa rasuula keenyaa dubbisaa. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Asirratti hin gabaabbanna. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuhu. Ilmaan kiyya, nagayni Rabbii tika Rabbii jalannaa taha, Qur'aana ilmaan qur'aanaa naa taha, ilmaan diinnaa taha. Rabbiin isin haa gurguddisu. Ilmaan kararraan tahina, kararraan tattaa'ina. Ani isinii hime, kuno qur'aana jabeeysa, barnoota jabeeysa, qu'adhaa gizee galtan haxanna'a. Akkana kuno laal, ilmaan kiyya akkattiin beekaan nageen naa taha. Abbootiin isinii hime, an ammallee isinii hime. Haati laal ustee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. يا حبيبي يا رسول الله.